Akkam nagaa keessanii hordoftoota urjii tuubii nagaan keenya lafa jirtanitti isinaa qaqqabu. Akkasuma torban kana barnoota afaan Oromoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota afaan Oromoo sagalee dheeraa qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Egaa hordoftoonni urjii tuubii yeroo hundumaa barnoota afaan Oromoo torban torbanitti isiniif gadhiifamu argachuudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Gamanumaan ergaa guddaa tokko kanan isiniif qabu namoonni biyya keessaa fi biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa, barnoota Ingiliffaa namoonni barachuu barbaadan karaa Waasaappii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Telegiraamii kan namoonni barachuu barbaadan kunoo lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atu kanaan nuuf bilbiltanii barnoota gaarii akka argattan isiniin jenna. Gareedhaan namoonni barbaadan, dhuunfaatiinis namoonni barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa kanaan nu qunnamuu dandeessu. Turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna. Akkasuma torban kana keessa barnoota isiniif qabadheen dhufeen jiru akkuma dura isiniif kaasee jechoota afaan Oromoo sagalee dheeraa qaban isiniif qabadheen dhufeen jira. Jechi tokko akkamitti dheerataa yoo jenne maqaan tokko akkamitti dheerata yookaan jechi tokko kan inni dheerachuu danda'u yoo qubeen dubbachiistuu gosa tokkoo lama taatee walitti aantee dhufte ni dheerataa jechuudha. Qubeen dubbachiistuu gosa tokkoo lama taatee yoo walitti aantee dhufte ni dheerata. Qubeen dubbachiistuu afaan Oromoo keessaa shanan isaanii keessaa tokkoon ishee yoo lama taatee walitti aantee dhufte ni dheerata. Akkasuma sagalee keenya irratti dheerataa jechuudha. Kanaaf kanneen armaan gadii jechoota kana waliin haa ilaallu. Fakkeenyaaf jechi inni jalqabaa kuni caalaa jedha. Caalaa yeroo jedhu aan qubee dubbachiistuudhaan lama ta'ee walitti aanee jira. Asittis aan qubee dubbachiistuudhaan lama ta'ee walitti aanee jira. Deebi'ee guutaa yeroo jedhu. Guutaa yeroo jedhu lammaffaaratti uun qubee dubbachiistuudhaan lama ta'ee walitti aanee jira. Aanis qubee dubbachiistuudhaan lama ta'ee walitti aanee jira. Kanaaf maal jedhaa sagalee keenya irratti ni dheerata. Jecha dheeraadha jechuudha. Guutaa. Inni sadaffaan immoo qeeraa, gaarii, raafuu, seequu, meetii, kuusaa, soofaa, kooluu, waaree, boonaa, booruu, jiituu, jooraa, sooraa, lootuu, meeluu, faaruu, maarii, suufii, laafuu, kuubaa, roobee, gaalee, hoolaa, sooree, soofuu, booruu. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf turaa. Nuuf bilbiluu hin dagatinaa.